بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa ka biyya tana jiruu fi ka biyyotan alaa jiruus hundi keessanuu bikka isin jirtanitti nageenyi Rabbii isin wajjin haa jiraatu isinin jechaa, salaamtaa Islaamaatiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, akkuma asin dura dabarsinetti, dardara keenya sagantaa jiru dargaggoota keenya waan jiru irratti sagantaa kutaa takkaffaa fi lammaffaa isinii dhiyeesseetin ture. Ammaas kutaatti aantu qabadhee isinii dhiyaadheetin jira, na hordofaan isinin ja'a. Obboleeyyan Islaamaa, akkuma amma dura dubbannetti, dargaggoonni amantii Islaamaa keessatti iddoo guddoo qaban, akkasuma gahee illee guddoo qaban. Sheekh sheekni keenya Sheekh Ibn Baaz rahimahullahu ta'ala dargaggoonni amantii Islaamaa keessatti iddoo isaan inni qabu hoggaa gaafatan akkana jedhee deebiseef duuba. Shabaabni, dargaggoonni, ummata hunda keessatti iddoo guddoo qaba, lafee duydaati jeen duuba. Dargaggoonni lafee duydaati. Lafeen duydaa waan isa malee, qaamni isii malee qaamni ilma namaa kun dalaguu hin dandeenye, sossoo'uu hin dandeenyeef, dargaggoonnilleen akkasumatti amantii Islaamaa keessatti lafee duydaati. Isaan malee, dargaggoota kana malee sossoo'uu hin dandeenye jechuudha duuba. Kanaaf dargaggoonni iddoo guddaa takka qabanii jeeti rahimahullahu ta'ala Ibnu Baas nu dubbate duuba. Duuba xilaanni amantii Islaamaa, ummanni amantii Islaamaa hin barbaanne kan waan beekaniif, sadarkaa guddaa dargaggoonni qaban kana waan beekaniif, karaa silaa dargaggoonni Islaamaa guddatanii iddoo takka gahan ittiin gahan dura dhaabbatanii akka isaan amantii isaanii hin baranne, akka isaan amantii isaanii hin guddinneef waa hedduu dalagan duuba. Kana beekuutu nurra jiraata. Dargaggoonni keenya kana beekuutu nurraa eegama jechuudha. Akkasuma dargaggoota qofaa miti, shamarran keenyaas, abboowwan keenyaas, hundi keenyaa'u waan silaa xilaanni Islaamaa, warreen amantii Islaamaa tana hin barbaanne, hin jaalanne, ummata keenya, dargaggoota keenyaa fi shamarran keenyaas amantii irraa deebisuudhaaf waan dalagan kana beekuutu nurraa eegama. Sheekkan keenyaa fi kitaabni Rabbiitii fi hadiisa Rasuula keenyaa alayhi salaatu wasalaam hoggaaniif nu himu, dargaggoonni Islaamaa, shamarran Islaamaa biyya takka guddisuudhaaf, amantii isaa guddisuudhaaf gahee guddaa akka qabu nu himan duuba. Xilaanni Islaamaa kana waan beekaniif dargaggoota keenya akka isaan waan baranne, akka isaan gama sheekootti hin dhiyaanne, akka isaan gama iddoo amantii masgiidatti hin dhiyaanne, akka isaan waan baranne godhuudhaaf waa hedduu carraaqan. Haala jireenyaa keessatti, haala uffannaa keessatti, haala mu'aamalaa namaa wajjii keessatti, waa hunda, akhlaaqaa fi jireenyaa fi waa hunda keessatti dargaggoonni keenya akka isaan amantii irraa bahaniif waa hedduu carraaqaa jiran. Dargaggoonni keenya kana beekuutu nurraa eegama. Akkasuma faamiliin takkaa'uu hawaasni keenya, abboottiin teenya, haawwan keenya waan silaa xilaanni keenya dargaggoota keenyaa fi shamarran keenyaa qopheesse kana beekanii dargaggoota keenya amantii Islaamaa irra deebisuutu nurraa eegama duuba. Kanaaf xilaanni keenya halkanii guyyaa takkaa nu rafee hin jiru. Ummata keenya ka Islaamaa dammaqaa, dargaggoota keenya dammaqaa, shamarran keenya dammaqaa, abboontii teenyaas dammeeynee, akkasuma haawwan keenyaas dammeeynee ga'ee silaahuu iddoo dargaggoonni keenya qabu san akkanii fi irratti dalaganiif dargaggoota keenya karaa amantii Islaamaa deebisuutu nurraa eegama. Akkasuma akkuma amma dura dubbannee dabaretti, dargaggoonni keenya amantii Islaamaa keessatti iddoo guddaa qabanii jenna. Iddoo guddaan isaan qaban keessaa takkaffaa irratti amantii Islaamaa baruudha. Amantii Islaamaa baruun dargaggoonni yeroo dargaggummaa isaa keessatti, shamarran yeroo shamarranii keessatti takkaffaa irratti amantii Islaamaa baruutu nurraa eegama duuba. Dargaggoota keenya irraa wanni eegamu amantii teenya baruutu nurraa eegama. Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa hal yastawi alladhiina ya'lamuun walladhiina laa ya'lamuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Innamaa yatadhakkaru ulul albaab. Kanaaf dargaggoota keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessatti namni waa beekuu fi ka waan beekne wal fakkaata? Wal hin fakkaatu jedha, wal hin fakkaatu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Namni waa beeku iddoo guddaa qaba, kabajaa qaba. Waan bikka deemutti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sababaa inni ilmii barateef kabajaa isaa kenna duuba. Kanaaf Rabbiin aayata kana keessatti laa yastawuun, wal hin qixxaa'u. Namni, dargaggoonni waa beekuu fi shamarran waa beekuu fi shamarran waa hin beekne, dargaggoonni waa beekuu fi dargaggeessi waa hin beekne wal hin qixxaa'u jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf kottaa gama amantii teenyaa, amantii teenya haa barannu. Akka Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa ittiin darajaa arkannuuf, akka Rabbi biratti sadarkaa guddaa arkannuuf amantii teenya barachuutu nurraa eegama. Innamaa yatadhakkaru ulul albaab jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dargaggoota waa barateetu, dargaggoota waa beekuutu, nama waa beekuutu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayata Qur'aanaa kanaan ittiin gorfama, ittiin illee beekumsan itti fayyadama jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf Namni waa dargaggoonni waa beekuu fi dargaggoonni waan beekne waliin qixxaawu. Akkasuma shamarran waa beekuu fi shamarran waan beekne illee waliin qixxaawu. Amantii Islaamaa tana barachuutu nurraa eegama. Waqaala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya nageenii nagayaaf rahmanni isarratti haa jiraatu, xalabul ilmi fariidatun alaa kulli muslimin. Ilmii barachuu barbaaduun nama hundarrattu dirqama. Dhalaa irrattis, dhiira irrattis, shamarran irrattis, dargaggoota irrattis, abboota irrattis, xiqqaa fi guddaa irrattis barnoota amantii Islaamaa barachuu barbaaduun hundarrattu dirqama jira Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Idan nama hunda keessaa irra caalatti namni irra dirqamaa dargaggoota keenya ta'u. Dargaggoonni keenya amantii teenya baruun nurra dirqama ta'u. Amantii fi baranee itti dalaguun, keessaafuu yeroon amma dargaggummaa keessa jiru kanatti, amantii teenya beeknee itti dalaguutu nurraa eegama. Dargaggoonni keenya keessaafuu amantii teenyatti haa dachaanu. Shamarran keenyaas amantii teenyatti haa dachaanu. Li'annoo kabajaan, jabeenyi, guddinni nama amantii qabu qofa keessatti argama duuba. Kanaaf bikka deemnetti namni kabajaa barbaadu, bikka jirutti namni kabajaa barbaadu, biyya fi keessattis namni kabajaa barbaadu, namni Rabbi biraa kabajaa barbaadu, namni bikka deemutti kabajamuu barbaadu ilmii shari'aa beekuutu isarraa eegama duuba. فالعلم واجب شرعي، beekumsi amantii Islaamaa barachuun dirqama tokko ka shari'aan Islaamaa lafa keessa على كل مسلم، nama Islaamaa hundarratti, nama Muslima ta'e hundarratti ka barachuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dirqama godhe. ولا يمكن للجاهل أن يفهم دينه. Namni wallaalaan amantii isaa beekuun hin danda'u jechuudha. Namni waan beekne amantii isaa, qiimaa amantii isaa, darajaa amantii isaa, qiimaa Islaamummaa beekuu hin danda'u. Dargaggeenni keenya, namni waa beekuu fi kan dargaggeessi waa beekuu fi kan beekne kanuma yeroo hundaa'u yeroo isaa bikka hin taane fixu, kan yeroo isaa hunda halkanii guyyaa waan hin taane jala fixu, kan yeroo waa hunda mu'aamalaa isaa, akkaataa uffannaa isaatii fi akkaataa jireenya isaa keessatti waa hunda keessattuu waan hin taane keessa fixuu fi kanii fi diina isaa baree diina isaatti irra deemu wal qixxaahuu hin danda'u. Akkasumatti illee namni waa beekuu fi kan waan beekne, dargaggeessi waa beekuu fi kan waan beekne wal qixxaahuu hin danda'u. Kanaaf amantii teenya barachuutu nurraa eegama. Namni waan beekne diina isaa, qiimaa, sadarkaa, bikka amantiin isaa isa keesse beekuu hin danda'u jechuudha. ولا أن يدافع عنه، amantii isaa barullee hin danda'u. Namni waan beekne amantii isaa beekuu illee hin danda'u. Akkasuma amantii isaatti irraa illee deebisuu hin danda'u. لأنه waan takka hoggaa qiimaa isaa beekte, hoggaa jaalala isaa beekte, hoggaa mi'aa isaa beekte isarraa deebisuu dandeessa jechuudha. Kanaaf dargaggeessa waa beekuutu amantii isaatti irraa illee deebisuu danda'a. Dargaggeessa waa beekuutu amantii isaatti irraa deebisuudhaaf lubbuu isaatti illee kennaa jechuudha. Kanaaf amantii Islaamaa beekuutu nurraa eegama jechuudha. والجاهل، namni waan beekne, dargaggeessa waan beekne, shamarran waan beekne, لا تستفيد منه أمته، hawaasni isaatti illee irraa bu'aa takka illee irraa bu'achuu hin danda'u. Dargaggeessa waa beeku hawaasni isaa xiqqaa guddaan isa eeggata. Biitti isaa isa eeggata. Masginni isa eeggata. Manni barnootaa isa eeggata. Hawaasni isaa xiqqaa guddaan isa eeggata. Waan beekne immoo waan takka illee biyya isaan fayyadu, hawaasa isaan fayyadu, obboleeyyan isaan fayyadu, amantii isaan fayyadu, waa takka illee fayyaduu hin danda'u jechuudha. ولا مدينته ولا قريته، ganda isaatti illee fayyaduu hin ولا أهله، warra isaatti illee, ilmaan isaatti illee fayyaduu hin danda'u. Shamarran keenya kottaa eekas taate biyya teenya fayyaduudhaaf, hawaasa keenya ka Oromoo ka waan beekne kana barsiisuudhaaf dargaggoonni keenya gahee guddaa amantii isaa keessatti bahuutu irraa eegama jechuudha. Akka inni fi biyya isaa fayyaduuf, akka hawaasa isaa fayyaduuf, akka ilmaan isaa fayyaduuf horuudhaaf teenya fuulduratti. Ilmaan kana hore kana iddoon inni keessa jiraatu murteessaadha duuba. Yeroon ammaan tanaa yeroo dhiphinaa, yeroon fi amantii Islaamaa irratti addunyaa tana hunda keessatti amantii Islaamaa irratti dhiibbaan deemtu waan taateef, amantii teenya barree yoo xiqqaatee xiqqaatee ilmaan keenya barsiisuun, yoo xiqqaatee xiqqaate hawaasa keenya barsiisuun, yoo xiqqaate akkaataa itti waa baran, akkaataa itti waa takka itti godhan barsiisuun nurraa eegama duuba. Dubo فلذا كان على الشباب المسلم، eeganii fi namni waa beeku hawaasni isaatti haajame, amantii isaatti haajamte, warri isaatti haajamte itti haajame, nama dargaggeessa muslimaa irratti maaltu irraa eegama? Amantii isaa أن يسارعوا إلى حلقات العلم، gama iddoo beekumsaa, bikka beekumsa irraa raabsamu, masgiidatti, gama sheekanitti, gama adda addaa dhiyaachuutu irraa eegama duuba. والمراكز الإسلامية، iddoo markaza Islaamaa, bikka waan Islaamaa irraa baratan itti dhiyaatanii barachuutu irraa eegama duuba. Kanaaf hawaasni amantiin Islaam, warri amantii Islaamaa hin barbaanne, warri xilaanni amantii Islaamaa akka dargaggeessi keenya iddoo masgiidatti hin dhiyaanneef, iddoo amantii Islaamaa itti baratamtutti kan dhiyaanneef waa hedduu dalagaa jiran duuba. Musalsala adda addaa qopheessuudhaan, dhugaatii adda addaa qopheessuudhaan, akkaataa uffannaa, akkaataa jireenyaa, akkaataa hunda keessatti uummanni amantii teenya hin barbaanne amantii teenya irraa shabaaba keenya deebisuudhaaf, shamarran keenya deebisuudhaaf waan hin dalagaa hin jirre halkanii guyyaa nu horfotti hin jiran jechuudha. Kanaaf dargaggeessi keenyaas shamarran keenyaas kana beeknee akkanii fi uummanni xilaati keenyaa, uummanni amantii Islaamaa hin barbaanne ciisa nu ciisatti hin jirreef hin jirretti beeknee nutis amantii keenya guddisuudhaaf Ummata keenya guddisuudhaaf, biyya teenya guddisuudhaaf halkanii guyyaa carraaquutu nurraa eegama. San keessaa ga'een dargaggeessi dargaggeessi musliimaa qabu, diin kee sirra jira. Biyyi tee sirra jirti. Warri kee si eeggata. Hundi kun amantiin si eeggatti, biyyi tee si eeggatti, hawaasni kee si eeggata. Kana hundaa'u amanaan qonyeetii irra jirti. Kana beekuu qabna. Kana jalaa bahuudhaaf amantii Islaamaa baruutu nurraa eegama. Akkasuma Qur'aana hafaduu, yeroo isaa yeroo argatetti itti fayyadamee bakka hin taane dabarsuu dhabee Qur'aana hafazuu, kitaabban adda addaa dubbisuutu irraa eegama. Kottaa, dargaggeenya keenya, yoonii fi amma dura kaniif amantii teenya irraa fagaanne yoo ka jiraannu taane, hawaa beeku akkan irraanfanne. Gizee hundaa'u, keessaafuu jireenya baqataa keessatti, yeroo biyya nuti amma keessa jirru keessatti, namni keenya ka biyyatti muwazzinaa, dargaggeessa biyyatti muwazzinaa, dargaggeessa biyyatti imaamaa, dargaggeessa biyyatti salfii duraa salaatu, ka eegaas dhufee qilleensa jijjiirame wajjin waa hedduu jijjiiratu jira. Kanaaf akka if hin daganne, ati qaaliidha. Obboleettiin teenyaas, atis qaaliidha. Hundi keessanuu qaaliidha. Dargaggoota keenya, gama amantii teenyaa kottaa deebi'aa. Akka if hin irraanfanne gama amantii teenyaa deebi'aa. Amantii teenya baradhaa, haa barannu, wal haa barsiifnu. Namni irraanfatee eega biyya irraa ba'e, ani namni na beekus hin jiru, warra keenya biraas hin jiru, biyya namni takka illee kana beeku hin jiru, akka fedhe ittiin jiraadhu jee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaas si beeka, inni si harka. Waan ati dalaydus, waan ati niyyatti hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala ya'lamu sirra wa akhfaa. Waan ati dhoysee dalaydii fi waan ati mul'iftee dalaydis Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni beeka. Rabbii keenya haa sodaannu. Dargaggoota keenya, shamarran keenya, yooni fi biyyatti biyya namni keessa hin beekne, firri keessa hin beekne keessa jiraattees, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka biyya si beeku asitti illee si beeka. Dargaggoonni keenya gama ilmii teenya haa dachaanu, haa barannu, haa wal barsiifnu. Waan dhageeffataniif galatoomaa. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.